Nama maqaa kan kee muluu hamma akaakayyuu keetti maddu. Yaadamite maskeen baaboo Biyyi kan kee hoosa. siree Miti biyyi Wallaggaa safara kam. wallaggaa keessaa sireedha bakka hin jiru aanaa Gabbuusayyoodha. Na bakka isu shamma jechuun biraansii gahaa rabbiin siraddaa waan jedhu. Harka fuudhee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jira jirtu fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatan nagaa kooti. Galata Waaqayyoo egaa akkuma argitanii obboleettiin keenya kun biiroo keessa jirti. Biiroo biyya namaa keessatti dhukkubsatteetidha jechuudha kan jirtu. Baay'ee waan nama gaddisiisudha dhugaa dubbachuu fi biyyarraa bahuun salphaadha gaa'ii biyyarraa mataa fayyaa bahuun salphaadha. Yoo biyya ormaa kana dhufan immoo haala qilleessatirraan ta'e waan isaan waanuma nu rakkannuyyuu na wallaalee jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni tokko tokko gaafa biyya isaanii jiran dhukkubsattoota ta'u immoo gaafa immoo biyya jijjiirratan qilleessa jijjiirratan ifayyu jechuudha. Dhukkuba isaanii dhiisa jechuudha. Tokko tokko immootu qilleessi biyya isaa kan ta'uufiti jira jechuudha. Qilleensi biyya isaa kan ta'uufi qilleensi biyya ormaatu garuu kan hin taaneef jechuudha kan jiru. Akkuma as gahaniin dhibamtoota kan ta'an jechuudha. Irra caalan ijoollee keenyaa jechuudha. Egaa mucayyoo kana amma boodatti namni fudhatee ishee hojjisiisu garuu hin jiru. Akkuma argitan biiroon illee nama hin jaalatu jechuudha. Yoo namni of danda'ee hojii tokko hin hojjetini, hojii tokko galtee gaafa hin hojjetini, isaanis biiroon kunis amma biiroo jechuun si qacarsiisuu ofii isaaniitti waan fudhatantu jira. Madaamirraa maallaqa fudhatu jechuudha. Isaanillee maallaqa saniinuu maallaqa guddaa fudhatu. Gaafa maallaqa kana fudhatanii achi galchan akka ishiin hojjettuufi akka ammoo warroonni fudhatan sun kan kenneef kanatti warra biiroo jedhamu kanatti akka gammadaniif isinii galee maamiltoota akka horataniif namoota dhibamaa qaxarchiisuu hin barbaadanii yoo ta'uufi baate biyyatti galchu jechuudha. Ani waan hin argeen qabaa mucayyoo wayii jechuudha. Dura hojjettee galte hojjetteetuma biyyuma dura hojjettee galte sanitti deebite garuu mana sanitti hin deebine. Mucayyoon kun gaafa achi as deebitu baay'ee tokko dhukkubsattee in dhukkubsatte jechuudha. Sirriitti dhukkubsatte mucayyoon tuni. Achuma mana namaa hojiin argatti garuu hin galti. Hojii sanii immoo hin baasuuf fidu jechuudha gara biiroo. Yeroo sadii biirootti deebi'an taanaan yeroo sadiin booda nama galchu jechuudha. Yeroo sadiin booda hin ta'u yeroo sadiin booda tajaajila hin qabdu jechuudha. Yeroo sadii hin deebite arfaffaa irratti kara biyyaa galchan jechuudha. Baay'ee dhukkubsatti nafa ishee kana hin hooksisaa waan baay'ee rakkina guddaa tokko keessa darbite. Galte jechuudha. Mucayyoo suni wajjin dhufnes wajjumaan hojii gallee dhugaa qa'ee tokko nu gaheelleedha jechuudha. Mucayyoo sana yaadadha. Ana ilma isaatitu na fudhate ishii immoo abbaa namicha kiyyaatitu fudhate garuu asitti biiroo keessatti wal barre malee wal hin beennu. Akkasitti guyyaa torbee tokkoyyuu hin teenye mucayyoo san hin fuudhanii hin deebisanii ani garuu achumatti nafee amma muraasaaf achumatti nafee ishiin hin deemte. Biirootti deebisnaan yeroo baay'ee waan biirootti deddeebiseef hin galte jechuudha. Akkamitti galte maallaqa ishiitiin jechuudha. Maallaqa kisaaraa ishiitiin jechuudha. Akkaataa namni itti gargaaruun oolu malee baay'ee tokko rakkisaadha. Maallaqa harkaa hin qabdu garuu biyya ishii galtee qofa nagee malee waan ishiin irra geesse yeroo sanitti anis biyya haaraa waan ta'eef wanni ani beeku tokko hin qabu jechuudha. Yeroo baay'ee qilleessi biyya namaa akkana jechuudha. Nama dhukkubsaa wantoonni isaa mana keessatti fakkeenyaaf ittiin qulqulleessinu kunniin hassasiyyee nuti ta'a nu nyaata, harka nu nyaata, qaama keenya nu nyaata, fuulli keenya nu jijjiirama. Finni kan duraa finni isa hin qabaanne finni isa garaagaraa nutti godhata dhugaa. Qormaata hedduu hagana hin jedhamne jechuudha kan hin arge.
biyya ormaa kana keessatti harki kiyyallee na ciccitee ture. Ani maaluma jedheen harka kanaan biyyatti illee galaa jedhee abdiitti kutadheen ture. Garuu galanni Waaqaaf haa ta'u fayyeen jira harka kiyyarraa illee harki kiyya amma qulqulluudha jechuudha. Harki koo baay'ee tokko na ciccitee ture jechuudha. Wantoota baay'eedha jechuudha dhugaa finniisni fuula koo fixeeti ture. Ammallee finniisni iddoo inni narratti bahee akkuma viidiyoo irratti na argitan kana jechuudha gugurraachatee mul'ata jechuudha iddoo tokko tokkotti. Kuni kaa maalidha? Qormaata jechuudha. Kanammoo obboleettiin keenya dubbachuullee dadhabdee jirti waa hedduudha. Garuu Waaqayyo yoo ishii fayyisee hojii qaxaramtee asitti hojjette gaariidha. Immoo nama yaalu barbaachisa jechuudha. Warri biiroo nama yaalanii garagaranii nama ilaalan jechuudha. Kanaafuu warroon nama gargaaru barbaaddi waan ta'eef yoo itti dhiyaattan warroonni itti dhiyaattan akka mucayyoo kana amma akkuma isheen viidiyoo isin hojjetteen gargaaruu hin dandeessu. Warri hin beeknes tiktookii irratti sheer godhameera. Gargaaruu hin dandeessu. Waan qabdaniin bira dhaabbattanii mucayyoon kun akka fayyitee hojii seentus gochuu hin dandeessu. Garuu immootu biyyas galchuu hin dandeessu. Achittuma akka hin rakkanne jechuun barbaada. Dhugaahi baay'ee nama gaddisiisa. Biyya namaa kana yoo jedhani waanuma yoo dhufan taa'anii nyaatan namatti fakkaata. Haalli qilleensaa mijataa namatti fakkaata malee jiruu akkaataa nuti itti jiraannu nuyi fi Rabbii tokkicha qofa malee namni nu beeku hin jiru. Jireenyuma gaarii jiraanni waan birrii erginu waan guyyaa tokkitti mataan nu dhukkubne fakkaachuu dandeenya. Garuu keessi keenya akkuma jiru nu dhibamaadha jechuudha. Namoota tokko irraa beeksiseetidha kan dhukkubsata ta'anii mul'atan malee hundumti ijoolleen biyya Arabaa jiru hundi keenya sirrii hin jirru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dhukkubsattoota nyaata keenya seeraan hin nyaannu, dhugaatii seeraan hin dhugnu, yeroo hin qabnu, yeroo keenya kan qabnu hojiidhaaf kennina, kan immoo gatteenyu hin qabnu. Meeqatu ejjetee oola osoo dhukkubsatu meeqatu hojjeta haraa yommuu tuni dhukkubsattee argamte meeqatu immoo dhukkubsateetumaayyuu biyyuma ormaa kanattuyyuu biiruma keessa osoo taa'u lubbuun isaa bahee reeffi isaatiillee akkatti galu dhabamee dhokatee taa'aa jira. Dhugaa waan hedduu nama gaddisiisudha. Kaayi Rabbi fayyaa nuuf haa kennu. Dhugaa waan akkanaa kana gaafa laalan kan biyya ofiitii bahanii miti jechuudha. Nama amma nuti warri itti baranne kuni biyya ormaa akkana gaafa jedhanii nama dhaga'an jechuudha. Waan hinaaffaa fakkaata. Kanaaf immoo callisuunis callisanii haa argan gaafa jedhan immoo akkanumatti dhufanii rakkoorra bu'u jechuudha. Dhugaa dubbachuufi akkasiidha. Warroonni dandeessan kuni gatii nama hin kaffalchiisu. Gaayii laayik sheer gochuudhaniin mucayyoon kun akka gargaaramte biyya ishiin jirtu keessaa baatee yookaan akka galtu yookaan akka yaallamtee fayyitee hojii qacaramtu gochuuni nama gatii hin kaffalchiisu sagalee ta'uun isiniin jedha. Horaa bulaa iddoon itti balleesse immoo dhiifaman isiniin jedha.